Hoggaa Ramadaanni guyyaa kudhanitti as deebi'e maaliin iida goonaa? Maaliin ijoollee waa binnaa? Maaliin maarroo goonaa? Hammana qofa warra yaadurraa akka hin taane. Akkamitti soomanna nama ju? Soomanni keenya maal fakkaata warra ju? Guyyaa gabaabaa halkan gabaabduu فعليه أن يغتنم تلك الفرصة carraa tana saammadhu. Carraa Rabbi har'a si jiraachise. Carraa deebi'uu dhabuun isii sodaatamu. Dhaggeeffadhu. Carraa deebi'uu dhabuun sii sodaatamu. Har'a Rabbi irra si fiduu jiru tana saammadhu. ويجتهد فيها غاية الاجتهاد haga humnaa qabdu tattaaffii godhi. Warra keetis yaadachiis. Kheyrii guyyaa kana keessa jirtu hubachiis. Akka guyyaa kana dhaabbatan irratti kaas. Sii fi warra keetillee rahmanni tuquun ni kajeela. Qooda wahiitu jira yoo jedhan. Qooda wahiitu ka kennamu jira yoo jedhan. Namuu akkuma maatii baay'ee qabuuni qoodni guddaadha. Maatiin hundi mata mata fudhatti yoo jedhan. Akkasii beeki. Kennaa wayiiti, magaala, duniyaa, lafa, maallaqa, hirmaata wayiiti. Namni maatii 10 qabu maatii maatitti fudhata. Namni kophaa deemus kophaa fudhata. Yoo jedhan nama biroo magaalaa keessaa finnee maqaa keenya galmeessinee fira goonee dhiyeessina waan san fuudhuuf. Akkasii beeki. Akkasii beeki. Nama birollee baadiyyarraa dafnee yaamnee ilma goonee maatii goonee nama 20 fi 30 taanee akka kennaa san fuunu. Masii galaa? Hoggaa Ramadaanni ashrul awaakhir eyqaza ahlahu jedhan ati qofti masgida deemta ijoollee fi warri hundi ni rafa. Maal garaagarummaan? Kennaa harkarra namaa kennanitti amannee kennaa Rabbi bira jirtu imaanni keenya laafe. Masii galee. هذه العشر المباركة halkan kabajama guyyaa kurna kabajamaa kana keessa Laylatul Qadrii jira. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu jira. التي أعلى الله قدرها ka Rabbi darajaatti godhe. Akkaataa isii guddise. Namni Rabbi isa qunnamee halkan san kheyriin dhaabbate. Galgala irraa kaasee kheyriin halkan san dhaabbate. Ka zakkaru, ka qara'u, ka kennatu, ka fira tooyatu waan hulaa أبواب الخير waan jedhan. Halkan kana keessa dhaabbate فهو السعيد الرابح nama milkaawe ka waan barbaadu argate jechuun nama kana. Namni kheyrii guyyaa kanaa hoongawe immoo kheyrii hunda hoongawe jedha. Namni kheyriin kurna kana keessa jirtu isa dabarte kheyrii hunda dhabe jedha. وقد أشاد الله بفضلها في كتابه المبين. قرآن خيرت رب سبحانه وتعالى halkan kana dhaadheesse dhaadheesse faarse. فقال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. بركة بربادة عمري خيان بر بركة عمري، بركة ساعة، بركة هرماتا، بركة ماتي، بركة الدين، بركة عبادة، بركة بركة دابيخ. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Yoo barakaa barbaadu taate Qur'aana halkan barakaa qabdu keessa buufne jedhe. Halkan barakaa qabdu. Barakaa lakkoofsa hin qabne beek, waan akkanaa qabdu, waan akkanaa qabdi, waan akkanaa qabdi hin jennee beeki. Rabbi waan khayrii jedhanii fi waan barakaa jedhan isa keessa ka jiru kana keessa Qur'aana buufnee jedhu. Mataan Qur'aanni halkan kana keessa bu'u من خصائص هذا العشر. Namni guyyaa seera tokko tumate, guyyaa ayyaana wahii godhate, guyyaa waan takka biyyi argate, guyyaa seera haarawa biyyi tan guyyaa duraatiif tumatte, guyyaa san kabajaa bar namni. Guyyaa Qur'aanni itti loohal mahfuuz irraa gara Beeytal Izzaa samii duniyaatti bu'e. Leeylaa mubaarakaa jeen asitti. Bakka isiin jirtuu fi guyyaa isillee odoon himin halkan mubaarakaa jee. Suuraa guutuu Rabbi buuse. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Suuraan guutuun halkan kana dubbatu. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة فيها والروح بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Jalqaba irraa suuraan halkanuma kana dubbatu xumuramu. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu. Halkan ibaadan isa keessatti godhan. Ibaadaa halkan biroo godhanirra Baatii 1000 caaltu, amata 80 wahii ol caaltu umrii nama tokkoo jedhe. Umrii ummata Muhammad ta ummata durirraa gabaabbatte maraasila Imaamu Zuhrii keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halkan Leeylatul Qadrii kenneefii qoybeefii jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana keessa faate. Halkan nagayaa, halkan ulfina qabu, galgala hogga furrirraa kaasee halkan kun waan ajaa'iba ilaa fajriin bahutti dheeraan. Saa'aan biroo hundi gaggabaabdu. Saa'aan jum'aa saa'aa xiqqoo takka jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saa'aa guyyaa jum'aa keessa jiru. Laakiin halkan kana dheeraa godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Namumti tokko ka bayyanatee uf yaadatee halkan dheeraa kana keessa gama Rabbi isaa deebi'u yoo jiraate. Leelatul Qadri hujiin namaa isa keessa dachaa taate. Namni mu'minaa waa hundarraa najaata. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam kaana ya'takifu fiiha. Halkan kana keessa itikaafa ta'an, kurna boodaa kana itikaafa ta'an. Itikaafa luzuumul masjidi lil ibaada. Masgiida galan. Waan ala jirurraa sharaa dhaabbata. Dukkaana xiqqaa tokko masgiida keessa dhaabbata. Masgiida galan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isaa boodas dubartii isaaniillee gaafa isaan jiranillee wajji galaa ture. Eega isaan du'anillee itti fufte. Sunnaan takkaa odoo muramin duniyarratti nabi hanga duniyarra jiran hin dhiisin sunnaa itikaafaati. Sunnaa masgiida kee ta'anii ashul awaakhir ibaadaa godhuuti. Sunnaan ammoo yoo laalan amma nama Rabbi rahmata godhee malee sunnaan haffalliin sunnaa kana amma tun. Namuma muraasa akka manguddootii fi akka sheekaatu masgiida kana keessaa mul'ata. Masgiida hangana ga'u. Silaa rukniin sun tuutti takka achi tuutti takka achi tuutti takka achi tuutti takka masgiidni kun silaa ibaadaan jalarraa ilaa gubbaa jiraachuu. Sunnatul i'tikaaf ibaadan gama Rabbii citanii waan alarraa firraa muranii guyyaa kudhaniif as keessa teessee waan silaa godhuu barbaaddu hunda guyyaa 10 kana keessa goota. Kuni sunnaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti yaaduu qaba cufti namaa kun nama tokko irratti dhoorkaa dhaame. As keessa turanii barbaadan. Waman qaama haadhihi leyla iimaanan wa ihtisaaban. Namni halkan kana dhaabbate, halkan leetul qadri Rabbii si qunnamee dhaabbate. Rabbii keetitti amantee dhuguma saniin iimaana qabaatte. Waan Rabbii bira baay'ilama seene kajeelte. Kajeellaan dirqamaa beeki. Waan Rabbii baay'ilama gabrootaa seene kajeeltee kajeellaa saniif dhaabbatte. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii dabartee fi ta si dura kutte Rabbi si araarama jedhe. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man qaama laylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni laylatul qadri dhaabbate iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi dilii isaa ta dabarte Rabbi isaaf araaramaa jedhe. Hulaa gubbaa jiru. Guyyaa sadii yoo fagaate. Kurna boodatti itti bahuudhaaf guyyaa sadii qofa. Hulaa gubbaa jirra. Carraadha guyyaan har'aa. Of qopheessaa. Akka gaarii tolchaa. Hanga durdaran waan dabre irraanfadhaa. Guyyaa hanga dabre irraanfadhu. Akka nama si bira hin dabrin irraanfadhuun an ju'u hin gamaaggamin jechuudhaan. Waa hojjedhe jettee qiimaatti hin godhin dhiisi. Akka nama har'a soomana seenu deebi. Waan barbaannutu as jira. Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam wanni ati barbaaddu si dura jira itti fufi jedhan. Namni na wajjin itikaafa turtan itti fufaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam wanni barbaaddu si dura jira naan jedhani na wajji itti fufaa jedhan. Halkan kana keessa du'aayi takkaa ture ta filatamte. Aishaan Nabi Muhammad gaafatte sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa Rabbii yoo Rabbi na qunname halkan Laylatul Qadrii san yoo waa'uu beeke akkuma ta'ettuu haa ta'u halkan Laylatul Qadrii san maaliin ja'a maaliin himadha maali wanni Rabbii kiyyaan ju'u Jennaan maal jedhaniin? Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akkana jii jedhaniin. Aisha akkana jeen. Subhaanallah. Dur gaafa nan ijoollee Leelatul Qadri jechuun kunuumtinuu hiikkansaa waan akka nama nama dhibu hin garree beek. Urjii waan tokkootu mataa kana guddatu gama eegee kana qal'atu ee miskiina wallah amma sii gala samii tana asirraa ka'ee baqaysee gama qiblaa kana deema hoggaa agartan innaa anzalnaahu fi leeylatil qadritti qara'a ni dhaabbata. Warruuhu hin jiin ammoo ruuhii isin keessaa kutaa jedhan. Ee miskiina wallah. Masi galee shoof akkatti badde wanni akkuma itti wanni guddoon sun taate ilaali wanni hagas ga'u. Hogga san haajaa teeysan itti himadhaa namuu waan haajamtan. Ka horii barbaadus horii harkaan tuqaa yaa leeylatul qadri horii na horsiisi. Bal leeylatul qadri jenne mas wayi rabbi hin jenneewu. Afrikaan kun mataa rifeensa hin qabu dubra fa'a rifeensa qabadhu yaa leeylatul qadri rifeensa naa dheerisi. Ee miskiina wallah. Akkana wal kunnee beek wanni nuti barbaadnu dhiha kuttee nuti baha kunne. Bahaa fi dhiiti wal hin qunnamtu abadan. Halkan ulfina qabu jechuun. Halkan kabajaa qabu jechuun. Halkan Rabbiin ulfeesse jechuun. Halkan Rabbiin kabaje jechuun. Halkan kheyriin keessa jirtu. Halkan sawaabni guddaan keessa jiru jechuun. Leeylatul Qadrii jechuun. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yaa Rabbi ati dhiifama namaa goota. Dhiifamallee namaa godhu jaalatta. Dhiifama namaa godhuun amala keeti, sifa teeti, gabroottan keetiif dhiifama goota. Dhiifamallee namaa godhuu jaalatta. Jaalalaan dhiifama godhu. Akkasii bar dhiifamni illee walii lamaa beek. Jaalalaan gabricha kanarraa jaalattee jaalalaan dhiifama goota. Fa'fu annii irra naa dabri yaa Rabbi dhiifama naa godhi. Ji'i ka du'aayii tana kadhadhu jedhaniin. Hoggaa kurni boodaa seene du'aayiin tun si afaaniin hin bu'in. Masii galee du'aayii tana jabeessa. Dhiiroo wanni namaa dhaaman hedduu jira. Wanni silaa Rabbi kadhatan hedduu jira. Wanni barsiisni Nabii sallallahu alaihi wasallam nama duniyaa tanarraa gama isaa akkaan jaalatamu. Namarraa eenyu jaalatta jennaan Aayishaadha jedhan. Guyyaa tokko isaanii akkana nama jidduu ta'u. Eenyu jaalatta namarraa ergama Rabbii jennaan Aayishaa jedhan. Dhiirarraa yoo je dhiira baannaa bar jennaan abbaasiiti jedhanii. Masii galee. Nama saniif maal himan har? Nama isaan biratti jaalala guddaa qabu saniif maal himan? Irra guddaa waan gabrichi Rabbii isatti himatu galmee yakkasaati. Irra hamaa waan ofirraa qulqulleessuu barbaannu galmee yakkaati. Irra guddaa waan nama yaachisuuttis kana. Akka Rabbi dilii tee si araaramee galmeen tee qulqulluu taatu akka san Rabbi kadhadhu je'aniin. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين المردودين وآخر دعوانا على الحمد لله رب العالمين أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فإن تقوى الله خير الزاد ليوم المعاد Obboleeyyan Islaamaa! Laqad akhfa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa tahdiida laylatil qadri bi'aynihaa rahmatan lil ibaad. Guyyaan ulfaataan kun, halkan ulfaataan kun, halkan barakaa qabu kun, halkan kabajaa qabu kun, halkan galmeen namaa itti deebisaa argattu, halkan Rabbiin gabroottan fiiti itti araaramu, halkan ittiin Rabbiin gabroota ibiddarraa walaba baasu, Halkan kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa isaatis hin himne harkaan tuqee guyyaan sun guyyaa akkanaati hin jenne nuuf akeekee jechuudha. Daaraan hin tuqamne guyyaan. Gabroota irraa dhoyse. Maaliif? Rahmatan lil ibaad. Rahmata nuu godhuuf dhoyse. Odoo guyyaa Leeylatul Qadrii beekee, cufti nama waa shawwaduu, cufti nama miliqatti waa fuudhuu barbaadu, cufti nama karaa gabaaban waa cabsatuu barbaadu hundi isaa qophaawee guyyaa Leeylatul Qadrii kana yoggaa jedhan jala galee galgala irraa eega booye ilaa subii booyee san booda galan. Miskiina. Masii galee jaarsi tokko jira dur biyya nan ture. Biyya himuu hin fedhu. Namtichallee maqaa himuu hin barbaadu. Ramadaanni wayta seene galgala irraa kaasee namtichi sun halkuu ni booya. Hanga ilaa Ramadaanni dhumutti salaata keessaa booya. Gaafa Ramadaanni bahe namtichi masgiida hin jiru. Isaa fi Rabbii inni itti booyee wal beeka. Ani isa komatu hin deemu. Isaa fi Rabbii inni itti booyeetu akka wal godhan beeka. Silaa mala nuti arra baafnu kanaan guyyaa tokkicha san keessaa fuune Gaafa kaan teenyee lulluuqanna ofirraa. Nabi alayhi salaatu wassalaam Laylatul Qadr Rabbiin guyyaa himeefi guyyaa kanan isinii hima je'ee gara sahaabaa gara masgiidaa bahe. Guyyaan maqaa dhawameefi. Hulaa masgiidaa bira wayta gayan nama lamaatu wal moromaa jira. Nama lamaatu afaan wal fuudhaa jira. Afaan wal dhabee wal moromaa jira. Dura akkuma dhufaniin hularratti jara jara kana dhufan. Akkasuma Rabbiin waan san qalbiirraa na fuudhe jedhe. Leeylatul Qadri isinii himuufin dhufe guyyaa kana je'ee tuqee abaluu fi abaluu wal moromuun dhufe achumatti qalbii tiyyarraa fuudhamtee jedhan. Ammoo fuudhamuun sun irra isinii kheyri malee hamtuudhaami jedhan. Akka namni kurna kana jalarraa kaasee ilaa xumuratti qax godhee qabee xumuru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa sii dhoysa. Wal moromuun, wal falamuun, afaan wal qotuun hangam takka hamtuu akka ta'a. Tuuta takka keessatti. Tuuta naannoo takka wajji jiraattu, masgiida tokko wajji jiraattu, ibaadaa takka wajji gootu, karaa karaa hakaafuun, kuun gadi, kuun oli, kuun gubba, kuun akkana tahuun kheyrii silaa Ramadaana keessa argatan nama agabsiti. Namni naannawa tokko wajji jiru kabajaa fi ulfinaa fi jaalalti isa jidduu jiraachuu qabdi. Manni kun mana jaalalaati, manni mana ibaadaati, manni mana kabajaati, manni mana tokkummaati, manni mana toofiqaati. Mana namni yaade yaada itti ba'u, namni alatti hiraare yaade asitti yaada ba'u. Mana namni dilaayu dhufee itti tawbatu, alattis tawbatu, asittis tawbatu. Mana Rabbi itti yaadatan, mana walitti komataniimi, mana itti wal jibbaniimi, mana itti wal abaaraniimi, saffii takka miila walitti aanaadha. Ee miskiina wallahi. Tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa warri je'ee warra birooti nuu mitii beek. Sababaa namni lama wal moromutti kheyriin guddoon sun oolte. Irraanfachiise Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaarii dhokatuun rahmata. Liyakthura al'amalu fi xalabihaa akka namni akka gaarii barbaaduuf. Akka ammallee gargar ba'uuf namni dhugaan kheyrii fedhuufi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Warri dhugaan kheyrii jaalatuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Guyyaan dhokatuun barbaada guyyaa 10 akka barbaannu nu taasisa. Guyyaa 10 kana dhiiraatu walitti dhaabuu danda'a. Saniif Rabbi akkana godhe subhaana wa ta'ala. Fahiya fursatun aziima. Carraa guddoo. Carraa umrii keessatti guddooti. Umrii tee keessaa carraan jabaa yoo jiraate kurnatti deemnu kanatu. Umruma ati jiraatte hunda keessa'u Guyyaan ulfina qabu guyyaan carraa qabu yoo jiraate kurna amma hulaa gubbaa geenye kana. Fayanbagii alaynaa an nushammir an saa'idil jidd. Akka gaariitti haa marxifannu. Wanajtahida fi taharrii haadhihi leylati almubaaraka. Mee haa ba'u halkan kun. Mee isiniin nama haa isin harkaa ba'u. Odoo isin akka olii gabbatachitanuu halkan kun isin hin dabrin. Akka gaarii isa barbaaduu haa marxifannu. Fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Nabi akkana ja'a alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Amma guyyaan maqaan dhawame malee naannawni eeyraan inni itti argamu himamee jira bee. Kanaa ol maal barbaadda? Odoo Ramadaana guutu jedhaniiyu jalarraa wixxir gootee ilaa dhumutti fituu qabdu. Li'annu as keessaan bahu ree guyyaan garri itti bahu hin jiru. Nama sanafii fi masluufa harkaa baya malee dhiira harkaan bahu. Naannawatti argamu nu himan. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Taharraw laylatal qadr fil ashri al-awaakhiri min Ramadaan. Laylatal qadri kurna boodaa ka Ramadaanaa keessatti barbaada. Qajeelonni naa qabi hadiisa kana. Kurna boodaa ka Ramadaanaa keessa barbaada. Kurna boodarrallee wahiya fi layaali al-awtaari aqrabu min al-ashfaa. Guyyaa qindirra guyyaa qariitu irra jabaa. Barbaanni hajabaatu qabu. Nama waa barbaadu ni beektaniimi. Barbaanni guyyaan jabaatuu qabu guyyaa qariiti. Guyyaa qindiin ta'in. Aishaan akkana jette. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam taharraw leylatal qadri fil witri min al ashril awaakhiri min ramadaan. Akkana barsiisan reefu ashril awaakhir qajalloo qabaa jedhan. Keessaawuu guyyaa qarii akka gaarii qabaa jedhan. 21, 23, 25, 27, 29 aakhiru leylatin min ramadaan. Guyyaa qarii akka akkana duraan shawwadamne barbaada. Guyyaa qarii jee har'a qariidha har'a 25 har'a 21 jettee yoo kafiiydu taate Gaalli siin ka'ee beek. Gaalli siin ka'ee beek. Haree bellee sin dhaqqabu beek. Duruu dogoggortee jirti. Taharraw laylatal qadri fil ashil awaakhiri min Ramadaan. Kurna boodaa jabeessaa qaba. Keessaawuu guyyaa qarii jechuudha. Malee guyyuma kana lakkaayuu namni gadiin har'a akkas har'a 23 mi sheekh har'a ni jajjabaanna naan jetti ijoolleen fiigaa dhufte. Amma ilaalchi kun maal jechuun beektaa ilaalchi? Guyyaa qarii qofa xiyyeessu jira. Guyyaa kaan ni bayaa'u yoo fedhe namtichi kun. Adeemsa nama waa barbaadu akkanaami. Namni waa barbaadu akkanaami. Akkana barsiisan. Laa takhtassu bilaylatin mu'ayyana amata hunda bakka takka hin jirtu halkan kun. Gaafa garii 21 argamuu mala. Gaafa garii 23, gaafa garii 24, 25, 7, 9, gaafa garii 24 fi 26 keessa ta'uutu mala. Ashrul awaakhir waan ta'eef. Sheekh Ibn Baaz faan rahimahullah guyyaa baatiin guutuu taate witriin akkanaan dhufu jee shaf'ii keessa ta'uu sodaatama jee. Akkasii beek. Akkana akeekan hundi sheekotii. Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah. Guyyaan kun eega maqaan dhawamini wanni gabricharra jiru guyyaa kurna boodaa eega taakka je'ee qabe hanga dhumutti qabu qaba jee. Maal waan kasaaru jira? Kurna boodaa qabuu qaba jedhe. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana qofallee osoo hin ta'in ashul awaakhiritti jabaadhaa nu jeet guyyaa witrii xiyyeeffadhaa jee torbaan boodaa akka gaariitti fi sab'il awaakhiri min ramadaan. Shuuf akka guyyaan tokko akka hin hafnetti guyyaa torba ramadaanarraa ka hafu Guyyaa san akka gaarii marxifadhaa jedhan. Maanaan kanaa maal jechuun walii galatti guyyaa kurni boodaa taakka jedhamirraa ilaa guyyaa iidatti yoo rafte an keessa hin jiru. Witiriin ati arra witri jettu kun Rabbi biratti hamtuu witrii Allahuma beeka. Maali furmaanni? Akka reefu sheekonni jedhan akka ulamaa'iin hadiisa fassaran jedhan Kurna boodaa bakka takka banaa kennuu dhabu, qaawa tokko kennuu dhabu. Akkasiin guyyaa kana milkaa'uun keenya kajeelama jechuudha.